Ani makanko ee chinjadama. Kanin dalat ee guddatti gurna jimma anadido ganda bito jadamu ke satira. Umurin kiya barnota fakuma geetis matin kiya garamana barnota tinergani barnota ko barachuni gali. Hata uti garu alat ee nijolumma ko rakase bifagari wanin kabuf harmin kiya nanno kanat sibutani akkako akka asiti haftun barbaadu nanjechun nafsoda chaturte. Sabu makananis umurin ko nanno aggakud alamayro gau garama gala finfinneti Firashi birattina ergite kanan boddes barnota ko addan kute ture itti fufen magala finfinneti barachuni gale waggalamas achitter gambaratti boda ammo de biste arminko garabiyam bademte male aniwaye kef garanko sodatira ananjitti anis harminko akashin bay ina ipattwanin beku shegammachi sunille wanundumara wanaf calu tolijeden biyam bademo processine gale rabbis nagargare visam kurganaf dufe boda garab Biya Oman jedam tutti imalako nagal anirawadde akkum obbulota ko shamarani heddu kunnamu manni jal qabana nage baqena tindolle madami manasana kisas gafawan tokkotti artu akka qirrensa bokokte utalte namu moccorof kati kanan boddes manni kunina taafu jedeen baati murasar gano jedde boda jalabadeen bakke hojjetachuni gale bakke bayes jialama boddi mobile bitaddeen maati kolle dubbise harota ko walinille karatura social media garagara walargeen nagakotti dammachwe gale hala kananis wagga sadi gammade nirgajiraadde boda dargaggeesi ofin ani amanti kotti baye cimada serafi safu amanti ko sirrittina negana anjedu tokko gaffi jalalanaaf yese kanan boddi anis galatumi gaffi jalalanaaf yese Sukefi, jadiin demi sefi. Dargaggeessi kuni maali namni sin jaalladha jedhe yeroo si gaafatu galatoomi jettee deebistamoo maalin deebiin akkasii jechuun na gaafate anis maal jedheen deebisuu qabaree jechuun yeroon isan gaafadhu anis sin jaalladha jettee deebistaafi jedheenaa deebise nama sin jaalladha jedhee na gaafatu hundumaaf sin jaalladha jedhee yoon deebiseefi cubbuu mayyuunattiin ta'uuyi isinoo warri dhiiraa kun dhugaa dubbachuufi soba dubbachuun keessan addan baanii guyyaa guyyaatiin sin jaalladha. Ladana manjettu jede nironi sangafaddu ani kanansi barbade wanta garabraf akkad iro takani miti ni kairaddin bulti siwalin dabaddin siwalin jirachu finan jede anis iro tahaga ammatinat sikanira gafisa hala kananga difagese egere yade namni nagafati ruwanin turev tolitiana jedende bisefi haso haso bodas bai e erga walit yanni boda kesiki yasisa jallate kanan bodde ni kanan ergadda jechu nironi nagafatu mati kotti nime mati ngiyas mal bekta muncha kana enyum masa namam bekneti halal matese ni kanaf goda jechu nugafattai jedani ro nagafatan anatu barbade anatu isa jallate wantan bai isa qoraddiru ni kanafida jeden mati kiya dirqisise mati ngiyas erga ati jettinaan jechuun ni kaanuu fidhani anis baay'eetti gammadeen hariiroo gaarii godhadheefiin dubbii gaarii afaan mi'eesseen erganitti haasoo jalqabee waggaa tokkos miti ji'a tokkos miti torbee tokko keessatti maallaqanaaf ergii jechuun na gaafate anis baay'ee ajaa'ibsiifameen maalii ni kaanumtilluu erganuuf ta'ee torbee tokko reefuuf hindhaa yoomimmoo maallaqa walii qooddachuu jalqabne jedheen yeroon isan gaafadhu nan rakkadhee atimmoo haadha manaa koodha bakka rakkina kootti na bira dhaabbachuu qabdaa jechuun na gaafate animmoo maallaqa hin qabu kanan qabu hundumaa immoo maatii kiyyatti ergeera jedheen deebiseefi kanaan booddees tole jedhee narraa tasgabbaa'ee baatii lama booddee ammas ergan maallaqa si gaafadhee baatii lama guuteera maallaqa baatii lama hojjette naaf ergii jechuun na gaafate anis dubbiinsaa yeroo maraa maallaqa maallaqa waan jedhuuf otoo qaamaan isan argeen halaalatti qofaa harka harkana jedhe atimee maallaqaaf immoo kan na fuutee jechuun yeroon isan gaafadhu silaa dubartii maallaqaaf fuudhu malee maaliif fuudhuree eeyyeen maallaqaafin si fuudhee maallaqan si gaafadhe naaf ergii jechuun gara jabeenyaan na gaafate
bayyitti aren kana boda kan fidde fidi male ani mallaqa mezo tokko yuwata o sifin ergu jeden de sefi kana boddes block na gode guyala ma boddes block hisabani naga erga naga fati boda mallaqa yona fergu batte debsen block sigoda jechunnatti adati anis mali jarsi kunimmo namu marra addamo malta amati saga fanni dalate maqa sayu mallaqa jedani moggasani firu te jeden anisi finergu debiste block gochu dandesa kan mallaqa si fergitu duwarti abba barbade demte fudu dandesa jeden debsefi innis debise yo mallaqa nafinergine ati jarti kiyamiti jechunnatti dubate dubbi kananis walittibuni block nagode anis jarsa mallaqa jallatu kanarati walran addabe hata uti karu turti rom rasa boda karahriyo tako dufe balle san kan koti jechun natti araramte male jechun dufe nakadate rionikos kanam bodde wai mallaqa wan sitin kasnef ifama gode fi jechun nagafatani anis ifama gode fin walittararamne hata uti karu ammas amalliqabe abba wan ingadisnef guyasa di bodde wai mallaqa natti kase anis jarsanana wai mallaqa natti kastatanan walittinde binu walinjennen durrei jechuniron isangafaddu daqiti abba ketimi nikanu fagusani mallaqa energitanan simbarbadu jechunagafate anis isatti ammas bai yaren matiko yuma fingafaddati block nisagode kanan bodde innis bai yare gara matiko tibilbile harme kiyatin mucankisan mallaqa naf ergudide naf gorsami jechuni sangafate hatikiyas gamnawan turtef ilamiya mucako mallaq nishere jiru kanenyu yumiti kanuma laman kesaniti yiroshin duftu atis kan qabdu walitti fiddani wan tokko ragudattu jetti debistefi harme kottis bai yare bilbila saacu fate fakkata kanan boddes debise shetti bilbille anis hangaratti block manakkasa godetti injira obbulota kotti ishen jarti koda nika walarka qamna yoduftte mallaqa she walin anumatte rumti jecha jira animmo himbarbadu akkume ni durannu gafate nika kiya nafbu saajechun mati kiya gafachan jira matin kiya yoduftan qamanta ati mariya ana jedu ani garu isawalin wanta mariyad dungawu namu mallaq ergu fi kambra demitia fudu anan mallaq afkan nabarbadu te gafa mallaq nikiyadumi yokin demi mallaq fidi yokanimmo narabai jechun sawani nolle namakanara yerotin gargarbouna hoyajirin ofrach fejra meheriyon komo senajrenya kokan dagisan malakanan jettanin beku yadakesan comment jelatina afqoda anobuleti kesan eh omanra ulfata nagati galatoma yo ya shama kam jirtu kabajam to ta for dof to ta copy oromia 24 nagi av jalali to kuman bak jirtan undati hunde kesani fiato echa yar at leya obletin kenyi eh oman ranu fergite sinif dubisenin ka akasen rabaratani fubanno chimar argatan homa shakki to kullein qabu obleti kenyi erga ke kenenu fgo ketif gudda galto misinjechun barbada kabajam to ta for dof to ta copy oromia 24 obletin kenyi mal hagot fu jalali she kanati itdevite walim bulte ajaratu mo walra daba halu makanan drenya she namabara walin hajal qabdu jettani gorsitu obleti kenyaf yada kisan koda yanni sinkoddan namote heddu fille fakkenya wanta o hala kanatin obbulunni kenya rakkacha jiran heddu wanta anif wanta samu kisan kesatti mulati akka katabdani fi kabajani sininga fadda igan kabajamtu ta fordo to ta kopi romia 24 kopingu ya raf sinif qabadde india de kana fakkati angeonati na dagge facca kan turtani tif gudda galato masin jecha like fi share gochun channel kenya kade gartan kabajani singafadda akanumalle namun channel kenya faratatan anadufu kun oromia 24 yaguyatin talaya jalala fi sina jrenya na versisu bashannan si sudan dosinif qabatte wan diatu senelle subscribe gochun mati kenya rgatatani bodde talaya jalala yokin sina jrenya na versisu bashannan si sudan do qabatan kara telegrami kara lako sel blakiya wasagal sodemi tor sodemi sadde jatami shanjatami afurna fergun ratermachun lendesu kopesuf kindesuni sin walin kanantre ani gamachi sta shometi kopigarabratin guyabori hang ولتريب نوتي ربي بكجرتان مران فياف نغاسنيا غدو خرابولا